مليون كود شنيف كما دبافوري صدمي لما في سديتمي توقف سنتيم صدمي تربة جرا كاني ويزدرالي تأيكا كيسابي مليون كود توقفي كما أفرتمي توقف دبشاني كود تربة فكاسي ملكني أكاونتي رتها في هنگا قويا كالي سمالي دينقدا مليون أفوريف كما دبساديه في سقلتما دبشاني في جاتمي أفرتو ويسا كاناد أملك بارك الله كيسانو حواسني ورسا عليك يا لغارتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصبحا كابولا كيس زلالو فينا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكم جرتن فيما الحمد لله قال ربي فيا باغا نغاجرات تنجني باغا ورمان جيران واني كليس أكتسا أنا مود ممبراتي فينفيني كان رفي سغنتالي ومراسا وما كيكر چانتان أرجمالي لايف إلين سن أكاسي تيجار جامو وان أرجساني تديكو قلبين كنا نجابه كليسا غلغلا ساتاو أكاسما غنما كنا غويا غوتو هاغا ساعاتي كانت إما تك أسوهين كابان نوانسان أردوفاتو ري Indaga mami. Indaga dubada. Daga hama sakalen? Indaga. Kanaaf gama keessanin gahuu barbaannaa dura dursoo waan jiru yaadotii jiru nurraa fudhatuudhaaf qophii ta'uu keessan isinirraallee dhageennee kaaneetiin gama haasawaatitti deemna. Haasawa kiyya gabaasaan duratti ammoo yaada gaggabaabdu jeneraal waan ta'e amma akkana qeequu gamana qeequu gamas qeequu waan tokko tokko dubbatu osoo hin taane waan horii badeemaa barbaadan jennaan Oromoonni horii jiruufi jedhanii waan jeneraal ta'ee burus wanni kun jireenya keessatti wantoonni gara garaa nama mudataa wanti tokko nama mudatee karaa ittiin fooyyessuu dandeenyu walaafoo qabannee kaanee sana booda waan qabannee isin dhufnetti isin dabarsinaa kanaaf fayyamamaa ta'uu keessan isinirraa dhaga'uu barbaada. Qophiidha dhaga'uu faalu. Ani gaafii wayii gaafachuu fedha asliidu isaan ittiin seen. Gaafiin ustaaza isin gaafachuu barbaadu dhimma waan deemtanii kana keessatti waan hojjettanii kana keessatti rabbi jazaa isin haa deebisu. Abdiin quba qaba abdii si waliin jira laayifii dhuftaniin waliidhaan gabaasa guutuu kana dubbachuu keessaniif komiin booda ka'u jira. Isin komatan jira. Wanni kun marimaan immoo video lubasa doctor video abani shenni akkam waan jedhu san adda baafachuu barbaade akka wanti kun lammata irra deebamee hin haasofne ajandaallee akka hin godhamne rabbi isinirraa haa jaalatu nama hedduu isin jaalanna hedduu isin nama isin kabaju dhimma kana jala sararamee akka lafa waa kaa'amu waan barbaanneef gaafii tana isinii dhiyeesse. Waan kana yeroo laallee dhufna isiniin jennu abdiillee qabannee yaada jirus qulqulleessinee hanqoo taatu hanqoo hin taanillee taatu qabatama jirtu taana jennee waan ammoo uummata keenya waliin fayyisa. Ammoo inni takkattiin isin beekuu qabdan tokko jira. Kallattii fedhee haa ta'u kagamanaallee waatu nu jalaa hanqateedha. Akka namtichi fardarraa akkamiin lafa dhoofte abboo jennaani. Ani gamana laalee fardi gamana laalee jidduma kana keessatti lafa dhahee jedhe. Kanaafi namoonni waan kana yaada kana dhiyeessanillee waan kana dalaguun kayri jedhaniiti. Warri waan kana imalaa turellee waan kana ummanni keenya wal dhabee waan akkanaatiin haasawamee kana boodaan eeganaa ammallee ummata jidduutti wanni tokko rakkoon tokko uumamu osoo hin taane rakkinni argame sun furmaanni isaa qurcaan garaa eeganaa ammallee waansa walitti guduunfineetiin nagaa jidduu kanatti buusuudhaaf kanaaf karoora kanaan isin dhufnee abdiin illee na bira jira akkan. Galatooma. Video banadha barakallahu fikum jakeessa wallaalaa waa dubbachuu gaariidha namni dursitanii haasaa adda addaa kutuu hin taane ustaaza irraa gaafii qabdanii wanni garaa isin quuqoo jiraate dhiyeeffachuu akkuma kiyyan dandeettan maa jettan dooktor? Ani isa waliin jira ganamarraa
even yeroo live akiyara le haasa'u waan kana maal lafatti fitta yoo jedhu waanuma tana barbaaduudhaaf haasa'e ebalu dogongora qaba abdii bira rakkoon jira asli bira rakkoon bira haydar bira eenyullee maqaan dhoofne viidiyoo kee keessaa illee arguu dandeettanii hatti tun akkanatti bahuu qabdi qulqullaa'uu qabdi waan jedhu ture bahuuf ammoo sekeendii daqiiqaa wiila akkataa jirti yoo dogongora taate akka dogongoraatti dhugaa taate akka dhugaatti ol baatee waan irraa jiruuf gaafiin jiru tartiibaan aarii tokko malee miira tokko malee akka sammuu namoota gurguddaa mana keessa jira kabajaadhaan akka gaafii keessan dhiyeeffattan waan jedha sumaan isin dhiyeessaa ulfaadhaa galatoomaa nu kabajuu keessan ustaaz isinillee. Ila qajeelfamni tokko kajeeru Dr. Asli isaan dhufanii jiranii isinii alatti namni isinummaa lama waliin dubbadha nu marti kennamuuti haa qabannu gabaasa isaan nu haa kennanii ergasii gaafii qabnullee ergasii booda ustaazallee hundi gaafanna hundi kennamuuti qabannee doktoraa fi sheeka walitti haa deebinu. Galatoma. Omar akkon jiru tisaanuma eenyadha. Nama guddaa roon dubbannu. Carraan keessa dha ustaaz. Hayyee maashaallah Dr. Asli galatomi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amma ba'd. Hawaasa kiyya wanni beekamu qabu tokko Balisa kenna abdii gaafa inni gama amantii dhufellee namni dhufu isaatitti gammadee eega dhufee wareegama qabeenya qofaa miti lubbuu isaallee kennuu qaba jedhee wareegama kana kafalellee ummatuma kana akkasitti dura dursamee beekamuu qaba. Kanaafis galatooma ulfinni sanyitti isin haa dabritu jechuun barbaada. Itti aansee nuti nama akka nama tokkootitti waan kan akka dhaga'een online seenuu hin dadhabne. Garuu wanni online irra seenuu na dhorge hayyoota asirra haasawan hedduu wanni xiqqoosii garaa na nyaata. Eega rakkoon kun argame biyyi teenna beekaa qabdi hayyuu qabdi nama qabdi warri online jirullee online irra jira tariitii warri namni yeroo tokko warri waan kana kaleessa qooda keessaa qabaatillee qalbiin namaa walitti shakkiillee qabaatuun ni mala nama kanarraa bilisa ta'e nama akka kennaa karaasaa jiru waan kana biraan gahanii dubbii lafatti qulqulleessanii furmaata kaayuu osoo danda'ani maaliif ol bahame ka jedhu nuti irra caalaan hawaasa kennaa warra sirra jiru hawaasa muslimaati. Shari'aa kana keessatti diiniif tumsuu obboleessaa tumsuun akkuma jirutti ta'e ilmi namaa eebii qabaatu waan beekaniif rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedhani nama obboleessa isaa tokko sattare duniyaa akiratti illee rabbi isa sattaraa jedha. Rakkoon yoo jiraate rakkoo san harka lafa jalaatiin yoo laallamee wanni sun furmaata itti kaahame rakkoon sun furmaata argatee wal sattaruun illee argamaa jechuudha. Yeroo nuti akkana teennee haasofnu kaleessallee kawaayee obboleessa kennaa abdii dubbatellee numa kaballaqa kendellee numa ka eegana ammallee waan hanqoon argama jedhee ummata dhageessisellee numaan tuni hawaasa kiyyaan haqiiqaa jiru isinitti himaa tan ammoo qalbii keessatti naa qabadha tokko wanni tokko yoo argame awwalumaa itti fiiguun hin barbaachisu qorannootti hajama koree seeraa ijaaruutti hajama wama ufii hanqifneef homo fi tartiiba isaa balleessine tokko deebinee nama komatu hin qabnu dura dursu namni tokko rakkate taanaan dhibame taanaan yookaan dhimma birootiif qarqaaramuu barbaachise taanaan namnummaan tokko dhufee nutti himee lafuma ol kaanee girri jennee dhaloota bubbee ta'uun hayyoomni kenna eeysa beekomsi kenna eeysa namoomni kenna eeysa beekaa qabaatuun kenna eeysa ka duraaniin karooraan koree ijaarree lafaan kaan koreen gaafa ijaaramu tartiiba mataa isaa qaba koreen tartiiba mataa isaa qaba jechuun akkaawuntii nama dhuunfaa kana ta'uu irraa tartiiba nama amannu hayyuu biyyiti qabduun yoo ta'e wanni namni zanni illee waliin badee namni illee balbaltii isaa banamee yookaan harka keessa kaatuuf kun hin argamuu ture gaafa duraan argamnu illee jarjaraan itti seenna eega argame illee jarjara keessa deemna eega dubbiin argame illee akka nama hayyuutitti fixatuu dadhabnee jarjaraan bittinneessinee wal biraa yoo deemne mammaa kaatuwiin nuun jedhe tokko jira hawaasni kiyya dura namatti fiiga lamuu namaan fiiga sadaffaa wal biraa fiigaa ka jedhan tokko akka akkisuun hin taane boruufillee baradha rakkoonni argamaa rakkoo argame san adeemsa jiruun qarqaaruu qabnaa tartiiba nama hayyoomaatii fi beeka irra deemuu qabnaa رسول عليه الصلاة والسلام سراكا كظالما أو مظلوما قافا جراني كميل في كميل أميل تمسي جون ترتيب نسمالي بوتانا من
dogongora nama sirreessuuf bootaa namni haqa qabu haqa namaan jechuuf wanni tokko tartiiba irra deemuudha. An akka nama tokkootitti akka xaalibu ridallaatitti dhimma kana osoo hin dhageenye qilleensarraa dhagayuu wallaahi isin komadhe. Dhugamatti hayyoota kenna mashaayikan kenna warroota silaa ummata afoo dhaabatee waa haasa'u kana walumaa gala in general isin komanne. Qilleensa irraa waan fixanii nutti gadi buuftanii suni isinirraa mala natti hin fakkaanne. Maal ifi kakaleessa waliin fiigallee numa nuun jedhan ka waliin fiigallee numa nuun jedhan ka wal biraa gatee fiigallee numa nuun jedhan. Namni yoo rakkate qubni tokko yoo ajaa'illee irraa muranii garri itti deebisan hin jiru san akkasitti akka fuulduraaf borullee ammaa rakkoon argama yookaan galgala tana fidhee kaanee tabirootti nutti dhufa. Gaafa nutti dhufellee ittiin finnaani haasawa kiyana qalbeeffadha haasawa yeroo duraanii sooshaal miidiyaa irratti dhaloota bubbee ta'uu hin qabnu. Dhaloota bubbee jechuun gamanallee garagallaan dhima fiiga gamasillee garagallaan fiigan nurraan hajamsiisu waan kana fuulduraaf tartiiba nu godha. Ulamaa innu keessa jira hayyuun nu keessa jira beekan nu keessa jira yoo dogongoraa kennallee ka qabatu qabu numa karoora kana akka tartiiba nu gootan asumaan isin yaadachiisa. Inni lammaffaa waan hanqoo argame san karaa ittiin argame saniin namni gaafatu sun nama waan kanarraa bilisa ta'ee qulqulleessu godhuu dhabuun nama yookaan namnummaan sunuyyuu isuma kanatu natti karaa maleen dhufe jedhee shakku ta'uun waan kan akka hammaatu ta'eera. Social media nullee amma walii dhiifnu social media dhiifaman beekne horaabee lafa gadhiiseera. Waan namni biroo mashaayikni dubbatee fi eegana ammallee haasawaan kenna dubbateef hayyuun dubbateef xiqqaan dubbateef guddaan dubbatellee kanu jaalatu birallee galee kanu jaalanne birallee galee san akkasii akka qubanuu qabaattan asumaan isin yaadachiisa. Itti aansuudhaani duniyaa tana keessatti namni ni dogongora. Sheekamiin birootu maal jedhanii sheekamiin biroo hayyuu kenna ni beeytanii yeroo imala majlisa Oromiyaa keessa nama 11 waliin filamnee osoo waliin dalannu namni wayii rakkoo wayii isa mudattee jennaan an ciqiciqii dadhabee amma booda ustaada keenya Sheekamiin isin biraa galaa jira jennaan dhagay taade yoo ciqiciqii kan barbaanne taate ganda qabrii dhaqii jedheen gandi ilmi namaa itti naman caqacaqdee qabrii qofa jira duniyaa irra jiraannaan ciqiciqiin addan baatu jedheen yoo jiraatu barbaadde ciqiciqii waliin jiraadhu jedheen namni eega duniyaa irra jiraate ciqiciqiin illee jira hawaasa kiyya rakkoon illee ni jira wal dhabdin illee ni jira walitti zanii baduun illee jira wal kakaleessa abdiillee rakkataa ture isinuma irra caalaa namoonni hayyoonni asirra jirtan dambitti ol beeyna nama takka ebalu isiniin jedhu namni wareegama lubbuu fi yeroo keessan abdii kaleessa kennitanii adda ammoo yoo deebitanii isin kumataa taatan namni biroo maal isiniin jedhaa keessatti ilaalladhaa tanuma jenna. Eeganaa waa'ee mallaqaatii wal qabatee ani kunoo baankii isteetimentii isinittis mul'isuu danda'a hanga guyyaan irraa bahee kaleessa malee dheengadda guyyaa 23 akka lakkoofsa faranjoota baankii isteetimentii guutuu isaa baasee jira. Baankii isteetimentii guutuu isaa baasee jira. Viidiyoon illee isinitti mul'isuu danda'a. Gaafa abdiin mana yaalaa seene takka irraa jalqabee hanga guyyaa dheengaddaatti 23 itti baase. Baatii afurii. Baatii afurii. Aye, dubartii rakkoo qaba. Isiisan mallaqa baase keessatti faayinaalii tana cheekii namni godhuu barbaaddanillee faayinaalii tana isinitti mul'isuu qaba. Akka argitan kana kunooti jechuudha. Mallaqni galee miliyoona 15 Diqqoo ol sirreessa. Okay, dhiifama. Eeyyuu akkasitti. Amma isin sirraa'e Yaa. miliyoona 15,432 fi 81.37 jedha. Kani withdrawalii ta'e ka keessaa ba'e miliyoona 11 fi 41,517 akkasi. Mallaqni akkaawuntii irratti hafe hanga guyyaa kaleessa malee dheengaddaa miliyoona 4,300 fi 90,564 ta'uu isaa kanaadha mallaqi. Ustaada.
Kaleessa inni bar kaleessa yoonni mileen afurii kun bishaan nu garsiise laabii nama kuma kudha saddeet irra. Dr. Asli kiyya bareedaa kiyya qoyme siifita. Dhageeffadha amma siifita jira koo dhageeffadha. Nuti 15 tana gaafa arginu 15 tana yeroo arginu 15 fi 16 jennee garaagarummaa jiru waan sanitti dubbatuudhaaf amma deemaa hin jirru. Akkasuma mallee kun kijibaa san jenneetiin waan sanitti deemutti illee hin jirru. Birriin amma haqiiqaa jiru eeganu baafne guyyoota achi as ba'eessan illee baanki isteetimantiin akkatti ba'a. Garuu farqiin jiru mileen mataa rakkoo miti. An 16 jedhee isin 15 fiddan homaa rakkoo hin qabu tokkuma inni. Garuu ani isin dura illee dhaabachuun barbaadu. Siigalee jira bar waliigallee. Waliigallee irraa bar. Haga guyyaa ati jettee nu amma waan haqiiqaa jiru san wal madaalchisuuf haga guyyaa ati jettee san finne jechaa kiyya malee. Taniiti ati ka guyyaa kaleessa okaa guyyaa hadhaa ta'uu ni mala. Laala. Ka guyyaa kaleessa okaa hadhaa ta'uu danda'a haqiiqaa ka jiru kan amma kana wanni waan ani nama haasawa wanna haqiiqaa jirutti guyyaa isaallee sitti mul'isu mee guyyaa isaa okay. Mee guyyaa yeroo takkatti. Homaa rakkoo qabu mileen Taataanii guddin ittuma uffaa sidaasaa keessan malee asliin miileena 16 jedhee inni miileena 5 jedhee garaagarummaa guddaa jira. Shanii miti 15. Inni laa inni kaleessa. Inni miileena 4 akkasii mubaarak. Inni kaleessa mileena 5,000 wayii nu garsiise. Viidiyoo biraa qabdaa bara. Amma mileena 4 qabaa jedhe. Ila ani an rakkina irraan qabu ustaaza kiyya. Wallahi jarraa nama focha ani wallahi isinii miti nama diin rabbii qoma qabu tokkotti bu'uun barbaadu. Kalee ijatiyyaan mileena 5,000 wayii argine. Anaa nama 18,000 arge. Mileena 3 4tu jira amma. Sanillee dhiita. Amma isin nama xiqqoo nama guddaa ta'u wajjin waan wayii ta'e mumkin malee isteetimentiin ka'an baase kuni agaafa wanni kun itti galeetirraa haga juun 18ti kakalee maleeyyuu guyyaa 10 dura kun asirra jira bar guyyaa jira bar idiitingi minaamin illee mitiina guyyaa jira argitaniimi garuu rakkoo miti dubbiin nu araarsa haga juun 18 dira fura bakka maqaa isaa kanarra laala maqaa isaa jala haga juun 18ti no problem. Amma ala kulli hali wanni nu waliin nu galche amma siifitaa jira. Amma afacha walitti wanni nu waliin nu galche maalinni inni mileena 4 jedhee mileena 16 jedheeni isin immoo jaarsummaa nu qabdanii mileena 15 fiddanii jaarsi qixxeematti nu araarsa afixadhe anamma gara kiyya waan barbaadullee anamma waan barbaadullee mana akka mileena 5 ta'in akka gargaarsa geettee irraa hafte dubbataa ture malee daadin maasara yoo mileena 100 taate wallahi hanama haasudun mallee qabuumi anamma gara kiyya fixadhe kubbashanii kanattuu quufean quufeer no koi kama dubbin finne bar eeshi dubbin finne Dr. Asli in fakaatin na jala amma dubbii ber waan jiru sinitti ma jira wanni amma kana dubbataa jirruufi ila adeemsotiin jiru mallaqni nuti ka 23 baafne guyyaa ammoo yoo irra cheek godhuu barbaadde irra si qabee ilaaluu dandeetta ammallee waan qabatama lafa jiru waan taateef amma wanni nu jedhaa jirru maali isa san illee qorannee adeemsotiin jiru maali miiliyeenummaan 15 kuni ka qarqaarsaatiin ala ka biroo jira jennee illee gaafanne nama mallaqni akkaawontiin inni qabu isa kana qofa mana rifeensaa qaba mana rifeensaa guyyaa meeqa gala torbaaniin meeqa argata namni hojjatu nama meeqa namni hojjatullee tilmaamne torbaaniin namni tokko waan argatullee tilmaamne wanni akkaawontii isaa irra galullee yoo tilmaamnu nuti torbaaniin namni warrootiin rifeensa muran sheerii walitti kuma 12 torbaaniin fudhatanii ji'atti meeqa ta'a sheerii addaan qoodama waan taateef ka jedhu tilmaamne ka ji'a 4 yeroo tilmaamnu mallaqni akkaawontii isaa irra galee akkaawontii isaa irraa deebi'eetiin mindaadhaaf keeysaa kafalamee sana booda isaa hafu yeroo laallu arraawundi naannoo miiliyeena 2 ta'uu isaa mirkaneessine amma san qofatti illee hin dhaamne birriin miiliyeena 2 kan kiraay manaatii fi ka hojjattootaati fi ka rifeensaa warra hojjatuuf warra sheerii irra galullee jira kun amma tiraanzekshiniidha malee jeneraalii ati noormaalii ni beeyta mallaqni akkaawontii tanarra tootaali magali ka namni tariiti fakkeenyaaf osoo namni tokko bira kaatee illee galu ka yookaan achi booda irraa ba'ullee haaluma saniin jiraatee mallaqni qarqaarsaa qofa osoo hin taane mallaqni dalaggaa isaallee irra galuu mirkaneessine takka inni lammaffaa wanni haqiiqaa lafa jiru
Kaamallee namni yeroo hedduu misunderstanding ittiin godhu koremmaan gama qarqaarsaatii waan kana itti deemaatiin ture abdii waan kana keessatti ol qabatee mallaqni yeroodhaaf haga gaafa yaala deemtuutitti akkaataa nutti himameedha. Haqiiqa isaa immoo rabbitu irraa beeka. Haga gaafa deemtuutiin mallaqni harka kan kee akkaawuntii irra yoo taa'ee jedhe wanni kun baduun ni mala. Mallaqni lafa taa'uuf waa irra taa'u garagara. Yeroo tokko illee namni yoonni tokko yoo jiraatee jedhe ittiin karaa tokko sosocho'a. Konkolaataa irra mallaqni osoo oole yaanni jedhu kore makana keessa kore hunda ta'us danda'a. Koremmaan waan kana eegale jechuudha. Waan kana konkolaataa irra haa oolu jedhanii walii galan. Mallaqni naannoo miliyoona 3 wadhakkaa konkolaataa bitamee konkolaataan gaafa yaalaa fi abdiin deemu konkolaataan kun gurguramee sana booda eegana ammallee abdiin yaala akka deemu walii galan. Konkolaataa gaafa bitan kana namuu adeemsotii koreedhaa fi abbaan illee keessatti fa argamu wanti horiin abbaa malee abba lammii hin qabu jedhanii waan inni illee bootaa sanitti fayyaa qabaatee waan kana adeemsa jiru kana abbummaadhaan jalan buuneef konkolaataa ka itti gurguratu sun illee akka inni waan kanaaf deemu waan argeefi mallaqni illee namni bira galuu kana waan irraa yaaduuf konkolaataa tartiiban qabne fuudhanii itti darbanii kaanii mallaqa irraa fudhatan miliyoona 3 wadhakka. Gaafa kaan eega yaalli ammoo tartiiba godhatee achi deemna jedhanii konkolaataa kana hin gurgurra yoo jedhan konkolaataan kun miliyoona 3 wadhakkaa kan ture girii isaati maal jedhanii rakkoo guddaa uumee konkolaataan wadhakkaa waan qara bitamee saniyyuu akka baasuu hin dandeenye jala sararamee itti himamee jedhan. Kanaaf miliyoonni 3 wadhakkaa konkolaataa bitamee jira. Konkolaataan bitame sun gaafa bitamu ammoo dippooziit irratti haa ta'uudhaaf malee eega bitame ka'ee booda haa ta'uudhaaf illee miti akkuma namni yaada namaa dhiyeessu warroonni koree konkolaataa kanarra kaahadhuuti achiin booda gaafa deemtuun gurgurtaadhanii yoo gurgurtatti gadi baani wanni sun ammoo gatii dhabee yaada jedhu karoora kanaan konkolaataan ammallee lafa jira waan taateef koree waan kana shakkan waan san deemanii laalanii haqiiqaan jiru sun kana ta'uu dhabuu isaa ani haqiiqatti konkolaataa baasee waan laalirraa hin qabu wananatti himame konkolaataan jiraatu illee waan shakkii qabaatii miti konkolaataan 2-3 ka guddaa jedhamee tariiti Dr. Aslitti illee namni yeroo himu yoo tokko argame 10 illee ta'uun normaalii zeeroon itti dabaluu zeeroon akkasuma ragatii qabdu faadhaan illee itti dabaluun illee ni mala. Ati takka yoo dhageette ka 10 sitti hime sun illee atammoota qabatte fa irra dhaabattee haasa'uun kan keellee jiraa jechuudha. Aadaa namaatitti illee waan taa'anii qabatte dabaluu numa jiraati. Sinfii gabaasa. Eshi fixa. Hadiisa kana sahii hamiti ijoollee isin dogoggorsaa fi bara. Ani waan jiru si hima ila waan jiru waan qabatama jiru si hima. Sana booda ammoo ati karaa barbaadanii isin itti deemuu dandeetta. Nama bar waan kana ofii akkas dalagee miti akkina himamee fi waan qoradhe akka nama tokkootitti ummata kana araarsuudhaaf karoorri jiru kana jedhee isiniin gahaa jira. Waan jirullee waan irraa beeku nama dagalee gamanaa gamas jirullee qoradhee waan isiniin gahe. Kuni karoora kanaani konkolaataan kabitame kana konkolaataan kanaa mitillee yoo jedhani moruma gadama argama waan rakkoon hin jiru. Amma wanni nu barbaannu maali? Ustaaz amma yaada araaraa fiddaniittu Ustaaz Taalibuddin nama jabaa keenya rabbi umrii keessa nuuf dheeressu bakki barbaadamee xiqqoo si rakkoo ta'e bakka birrii kaleessumaan gaafa asliin dhaasaa kana eegalu ol galeen fiigee wallaahi mana cufadheen fiigee dhufe hojii nyaanne dhunni. Namni si dogoggorsiisuudhaaf qoy Haidar namni si dogoggorsiisuudhaaf galcha Haidar Galato Tahir Galato Ustaaz Tahir Galato kore Tahir Ustaaz gaala gebadha namni si dogoggorsiisuuf akkas gochuu danda'a mucaan kun nama isa jibbuu jennaani lakkii an ragaa qabatamaa qabaa jedhee warri boodikara Tahir Galato galcha dubbicha keessa harka fudhanne amma immoo bakki barbaadamte isin nu himtanii jirtu adaraa dubbii kana nurraa goolabaa akkamitti goolabaa masa jedhuuni nurraa goolabaadha namoota jedhaa dubbicha goolabaa akkama ta'u waliin dubbadhaa. Eeshi mubee kiyya na dhageeffadha isinii fixee isinirraa goolabuu eedanama ila haqiiqaa jiruan akka nama tokkootitti wanni isinillee beekuu qabdan ammallee manni kunillee beekuu qabu ilmi namaa ni dogongoraa haqiiqaa jiru mallaqootiin wanni ila ammoo jala sararee isinii mujira. Mallaqni yaalaaf amma ta'u lafa jira gahaan lafan jiru. Mallaqni garuu dura guuramee jira dura guurameera.
Wanni amma miliyoona 15 kuni keessa yoo miliyoona 2 akkana keessa baafne naannoo miliyoona 13 11 akkana jala ta'u guuramee jira. Miliyoonotiin 12 yookaan 11 haa taatu 12 guurame kun ammoo ammatti yaalaaf wanni lafa jiru jira ka jedhamu sanidha. Amma waan guyyaa kana isaatiif dheengaddaa isiniif fitu edda. Amma sanillee qoranne maraayyuu isiniif fitu edda. Ya gaafin bareeda. Konkolaataan miliyoona 3 wadhakkaa irraa bahee takka achitti naa qabadha. Manni yaalaa amma nama guddaa maa fidan isaan tokkoffaa neetworkiin qabe lammaffaa birrii yaalaaf guurame makiinaa bituu maaltu barbaachisa nuhoo yaalaaf guurame yeroo dhiifama neetworkii sirreeffadha usaan dhiifama neetworkii sirreeffadha amma sirroomne amma sirraa'ee dubbadha miliyoonotiin miliyoonni 3 wadhakkaa konkolaataa irra bitamee konkolaataan akka amma jennu kana gatii isaa kanaan haa ta'u malee konkolaataa irra miliyoonni 3 wadhakkaan jira. Takka miliyoona 1 jala kan ta'u mana yaalaatitti kan bahee jira 2 miliyoona 1 jala kan ta'u porososii yeroolee sagantaaleen akkana sagantaan fundraisingidhaaf hojjetamu Porososiilee warrootii wantoota gara waan isin normaali akkanumatti generally understand gootan baasilee bahee jira gara miliyoona jalatti ka dhiyaatu jechuudha. Gamasiin ka bahee jira. Ammallee wanni haqiiqaa takka ta'e isin irraa beeytan amma qalbii keessanillee isin fayyisu kan isinitti himu. Ani dubbii masmara guutuu isaa qoradhee haqiiqaa jiru lafa kaa'e. Nuti diiniif si jaalanna. Ummata kanallee sirraa qabuu dandeenya. Dhaabbadhu jennee dhaabna. Mallaqni yoo akka kaashii lafa jiraate lafa jirti himi jenne kuno ka account irra jirtu tana qara miliyoona 4 way ture kaleessaa fi dheengaddaaf kaleessa itti gale amma jaagalee jira miliyoonni 6 peejii irratti maxxanse suni galee jira hayye tun ammoo konkolaataadha yoo ka gurguramtullee taate gabbayaati laala kuno jedhee jira inni biroo yaala kanaaf gaafa deemu anini nama haala kana keessa jiru sanyi ilmi kiyya kanarraa bahe kuni boru adda namni gaafa fayyaa kana dhukkubsate kanallee yoo mana yaalaa deebi'e yookaan riifariil marsaa lammataa deebi'ee jedhee kadhatuu hin danda'u kaayoo ilma kiyyaatii fi jiruu ilma kiyyaan balleessu jedhee akka daa'ima kiyyaatitti namni sirris ta'uu danda'a sirris dhabuu mala miliyoona 2 maqaa daa'imaatiin akkaawuntii irra kaa'eefii jira ayyoo jiraadhellee ilma kiyyaan tajaajila jedhee yoo du'ellee isaan haftu jedhee karoora kana yaade wanni sun sirris ta'uu danda'a sirris ta'uu dhabuu danda'a in general wanni lafa kaa'e maali ani adeemsa jiru kana haqiiqama jiru konkolaataa matanaayyuu miliyoona takkaa haa baaftu ummatatti himuu dhabuun ilma kiyyaaf jedhee tartiiba kana godhe jedhee namatti himuu dhabuun sababa kanaan hawaasni kaleessa naa ifaa jedhee deebi'ee wal dhabuun ani dogongora danda'ame yaalameellee ifama gaafatutu ana fayyaa bakka ana biratti hafte 15 miti yoo achi jalaa geetteetiin jette achi olu yoo naan jedhani ana biratti jirti hanqooni ummata kana ifama gaafadha malee an ummata afoo dhaabadhee rakkoo qabdan jedhee isaanitti badiin deebisuu ifama gaafatu dhufee ifama narraa haa ta'anii waan namni arsii qabuun fi namni namoomaa qabuunillee isaanii fixadhaa waan oromoo walii qabuun Sikofa miti waan oromoo walii qabuun illee fixadhaa fi kanaafuu dhiifama naa godhanii du'aa naa godhanii mallaqni naa gahee yaalamullee tole yaalamuu baadhullee ani eegana qalbiin tiya na toltee rabbii kiyyaa wal gahuutu naa fayyaadha jedhanii isin dhufan kana jaalanne dhiifama qalii dhufee asli dhiifama ustaaz Xaayirin deebisi ba'alla dhiifama wajjin ustaaz Xaayir barreessa ustaaz Xaayir la kosokko barreessa warra isa la kosokko barbaada Ustaz Xaayir tu waan kana komitee waliin lafarratti jalqaba irraa haga ila baamurtii wanti takkatini gaafii na ergaa sheekat la dhisa ilaali asli Doktarli. amma ani maali kaayyoon kiyya ko Doktor dhiifama wajjiniini ati dubbadhu kana booddee waliin haasai. Ala kanan jedha kana kooti. Malee dhiifama nu godhama. asli enno abbaa murtii takka hin barbaachisu ani kaayyoon
qaba kaayyoo deemuuf qaba waan deemuuf san argadhe amma tokkoffaa ani ustaz Xaalibuu yoom Bilaal Bilbilaan naan jedhe irrifadhe anamma osoma wallahi jechuu ani nama akka keessanii kan dura dhaabbachuu hin barbaadu ija keessanii rabbi na hambisu yoo zan natti badda dhafoo na illa abshir bareedaa ani wallahi rabbi ni naafa waan akka waanyoo jibbaa kan rabbi natti dhumne qalbitii keessatti haalummaan sochii godhamaa jiru naa ta'uu dinnaan akka nama miidiyaa kana jirutti jala deeme sila amma hadiisa kana keessan 15 kiyya 16 jira walitti nuuf roomsaa kitaaba keessa quraana keessa nu barbaada isiniin ilma jira osoo nama biraa taatee isin ta'uu baatte silaa hin jedha isinuma ta'utti an fuuluma keessan argutti quufe'an osoo nama biraa taate wallahi gad hin dhiisu halaalatti akka kaan jedhu kana yoo hin taane dhiisuun heduu jira because ijoollee xixiqqooleen idiit gochuu jira malee isinumatti quufe'an quufe dhufuu keessanitti quufe osoo waan akkanaan jechuu baatan innummaan bakka ani ummata kiyyaa na bira jirtii hin balleessee dhiifama eega jedhe dhiifama nu jibbu shayxaana qofa warri koree keessa ture xaahir galata waan jedhu yoo jiraate haa dubbatu sanbooda namoonni asirra yaada qaban gaafii isin gaafachuu osoo hin taane yaada qaban haa dubbatanii sanbooda oolfimaan uummanni illee dhiifama godhee fi illee dhiifama goonee fi fuula duratti yaalaaf meeqa norraa isaa dubbatanii goolabna isin hin teessifnu. Gaafii osoo taane dhiibbaa jibbaa akkasii qabu ani xaahir dubbatu carraasii kenna. Oye ustaaz asli osoo ustaaz xaahirin dubbanne gaafii kiyya xaahirin gaafatee abdadha waan ta'eef wanni walii galuu qabnu waan ustaaz Xaalibuun fidee dhufee itti osoo hin daballe irraa akkana fudhannee amma masarraa deemnu hundi keenyaa tokko jira. Nama kabajnu nama jaallannu waan ta'eef yoo isaan asirraa baay'ee asuma dhaman wallahi laziim. Waraqaa miti fuula isaanii furanna. Hundi keessan ammoo fooloo godha. Amma nuti ustaaz barnu fuula keessan furanna malee waraqaa isin fiddanii miti. Eeywa amma ammoo nuti koree kabajaa keessan hin furanna. finna diinii duniyaa rabbi isin haa kennu finna diinii duniyaa rabbi isin haa kennu nuti koree ustaaz Ibsa Hasan dabalatee ustaaz Xaahir Sayyaa dabalatee koree qaamaa fi niyyaa fi waamee qaamni hagardhaa dhama'aa jiru maaliif akka bifa kanaan ignoor ta'anillee ani hin beeku kana ustaaz Xaahir keessa haa bahu sanillee ustaaz Xaalibuun maal akka jedhan hin beeku mee ustaaz Xaahir waan kanarratti koree kanarratti hoogganaa waa hunda nu qindeessaa waa hunda sirreessaa ture ustaaz Xaahir waan ta'eef mee ustaaz Xaahir carraa kennu inshaallah. Ustaaz Xaahir carraan keessan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هسا باي اللي ناسه وما تقول رادو بدا. بتا يابتة مرجان يابتة والجيتين كورا أجرني ويتمام ما كاني. جمان اللي أنا جمان أنيستا وجمان سينيستا وأنت نبربانو. سيالي. Xaahir. Dhiifama narratti bilbilani. Narratti bilbilani. Narra bilbilani dhiifama. Haa ta'uuti dhimma kanaa waa'ee kanaa har'aa miti kan dhageenye kaasaatiin turanii dhimma kana maaf cal'iftannuun jedhanii dubbachaatiin turan. Akkuma caarraa ta'ee dhimma kana koreen itti godhamuu qaba. Obboleessi keenya kun dhukkubsatu jira yaalamuu qaba waan jedhu irratti mari'achaa turre. Obboleessuma keenya obboleessa Abdii Raggaasaa addisuu kana waliin teennee waa'ee abdii maa cal'iftannuun jedhe dhugaa dubbachuun barbaachisaadha waan ta'eef waliin teennee abdii gattanii jirtanii nuti abdii hin ganne namni haajalleen biizii nama gootii gamaa gamana deema achirratti waa'ee isaa kana maal jettaree jennaan koreen itti haa ijaaramu koree malee wanti socho'u gaarii miti yoo san waan jiru ifa godhaa waan barbaachisu akkasi gaafataa yoo deeman wanti tun akkasi bareeddi obboleessi keenya kun illee dafee akkasitti yaalamuu danda'a waan jedhu irratti haasofnee waliin leegallee gargar baanee kanatti namoota tokko tokkotti dawwallee warri jalqabarraa dhimma kana keessa jiru Haydarii Ustaaz Mubaarak Adamii akkasuma nama biroo abbaa caaliis haa ta'uu Sayyaa namoota kana hunda walitti daballee mammari'annee dhimmi kun tartiiba godhachuu qaba jennee lafaa kaane. Mari'anne kan mari'anne guyyaa lama dura erga mari'anne irra walii galle guyyaa kaleessatti beellamannee turre haa ta'uuti guyyaa kaleessaa nuti mari'anne san irratti rabbiin hin feene obboleessi keenya abdiin ana baay'ee na dhukkuba narra laalinaa ana ammaa bakka jiru hin beeku wallaahi bakka kana jedhee sitti himuun danda'uunaan
jedhe bilbila jamaa kennatti himee ergasii itti bilbili kaamarree karaa kanaayyuu dabra asitti wal geenne ergasii adeemuu jedhan anis yaada kana deeggare itti bilbile abdii maarree kottu nurra goruu dandeetta innaan eeyyan nuun jedhe sana booda eegaa turree naannoo daqiiqaa walakkaa booda bilbileef abdii dhuftee bilbila itti bilbilee yeroo sadii narraa hin kaafne haa ta'u xumura irratti miiseejii naa barreesse jechuu abdii baroonti wal geenneef dhimma kan keetii wama kan kee kana tartiiba itti goonaa jedheeni jennaan ani obboleessa kiyya wallaahi ani maraachuutti jira ammaa bakka jiru hin beeku piliis naan jedhe anachumatti dhiisee ergasii nuti hundi kennaa gamaa gamana gallee jechuudha. Haa ta'utiin namoonni kunniin hundi isaaf jecha obboleessa kenna kana yaalachuudhaaf jecha tarkaanfii kana fudhate namni kun hunduyyuu jechuudha. Haa ta'u wanti sun nuun milkoofne obboleessi kenna addisuutti illee himnee addisullee nu biraa deeme nuun deebine sa wajjin iyyuu liivii banatee haasaa ture. Irraa fayyadee nu biraa deeme dhimma obboleessa keetiiti kan namaa akkana nu gootennaan waltajjiin akkanatti walitti nama qabamu hin jiru isattuu xiqqoo isii qalbii cabee jira jechuudha yeroo san keessatti. Haa ta'uuti ustaaz Xaalibuun hadda guyyaa irraa dhimmi kun ajandaan kun argamee qilleensarra deemee qalbii nama hundaa cabsee wanti kun osoo akkamitti ta'ee waan jedhu nuuyyuu rifannee hin dubbanneen cal'ifne jechuudha. Haa ta'u edaa mari'atamee jarri kunniin koreedha komiteen kun waan tokko nu waa fiduu jedhan asumarratti ajandaan kun jijjiirame. Kanaafuu akkaataa ittiin ustaaz Xaalibuun dhimma kana kophaa isaatti fidanillee nu dhibee isaan karaa osoo deeman waan kanatti illee dabalamanii makamanii waan kana sirreessanii haa ta'u nuti ima fudhanna wanti nuti fudhanne hin jiru garuu bilbilli nurraa ka'uu didee nus maaf akkana kan nu godhan akka nama waan kana yaadutti xiqqoo qalbiin keenya nu cabee jira jechuudha. Qalbiin keenya gara kiyyatti akka kiyyatti qalbiin keenya cabee jira maaliif yoo xiqqaate namni tokko dhimma namaatiif erga bahe dhimma san namarraa qeebaluu qabaa fudhachuu qabaa ishechuu qabaa isaaf jecha manaa baanee karaa dheeraa deemne miilan sanuu haa ta'u erga dhumattee wanti kun dhumatte ammas waan kana tartiiba itti godhamee obboleessi keenya kun yaalamuu qabaa obboleessa keenya bira dhaabbachuu qabnaa kana wanti an jedhu wanti biraa hin jiru ammas namoota dabalataa warra bifa koreen akka ustaaz Ibsaallee yaada kana keessa jiran naja ennu sayyaan keessa jira haydar ustaaz Mubaarak inumaa dhimma kana keessa galu jedhee nama baqataa ture maaliif akka baqatellee hin beekne haa ta'u nuti itti ciccine waan kana sirreessina jennee amma jarri kun argamanii abbaan caalillee naaf hin mijatu yaadni keessan naa ta'a jedhee deeme kanaaf ammallee wanti kun tartiibni itti godhame obboleessi keenya yaalamuu qabaa tartiibni itti haa godhamuu yaada jedhuun qabaa galatooma. Koreen kunillee bifa kanaan gatamuu hin qabu ustaaz Xaalibuun. Dhiifama Haydaro. Amma anatu yaada dhiyeesse malee wanni an jedhe kuni abdiin qalbiin fudhate hin fudhannellee namni waan hin dhageenye dura dursoo qalbiin namaa yoo fayyite kun rakkoo hin qabu. Mee waan kana abdiin maal jedhaa kana namni amma namuu qalbiin isaa xiqqoosii madaahee jira. Nama fayyattu waan fayyaa dubbata dura fayyinee waan fayyaa haa dubbannu. Odoo abdii irraa yaada dhageenye hoo carraa isaanii kenninee jechoo dhiifama guddaa. Bareeda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuti keessan akkam jirtan? Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Egaan jalqaba irratti dhugaa dubbachuu fi hawaasni bal'aan asii dabalatee namoonni asirra jirtan hunduu jaalaa gubbaa kan jirtan onnee koorra dhiifama isiniin jechuun jaalladha. Maaliif jennaan isin dura dhaabadhee maaliif ammoo isin dura dhaabadhee an baankii isteetimentii hojjechiisee hin beeku. Maallaqii akkasiis akkaawuntii koorra gala jedhee yaadee hin beeku. Dhuguma koon waan miidiyaarra haasa'uun haasa'a. Aga kana miti miliyoonni 10 galeera 8 galeera jedhee yaadeen beeku dhugaa dubbachuuf haqiiqatti. Kanaafanii gigim jedhee ma dhaggeeffachaa ture waan sana amma adda baafannutti anis baankii isteetimentii dhaqee amma adda baafadhutti jedheen callisaa ture malee dhiifama jechuun hin barbaada. Itti aansuudhaani dhugaa dubbachuudhaaf maallaqii akkuma hamma Xaalibuun jedhanii amma baankii deemnee baankii isteetimentii hojjechiisnee
kompiitaraan fudhannee maal jenneetu gara manaa deemneetu wantoota ba'aniif wantoota galan maaliif akka ba'an maalirratti akka ba'an waan hundumayyuu ilaallee jirra. Wantinirraa jechuudha isteetimentiirraa jechuudha waan qabatamaa waan lafa jiru. Innaa akkuma isaan kaasuuf yaalan isaan kaasaniiru yaalaafis ta'e piroosesii yeroo sana fundraisingii yookiin gargaarsaa garaagaraafis ta'e akkasuma piroosesoota adda addaa wantoonni asirratti dubbataman jiru jireenya koo guyyaa guyyaa fi akkasumallee akkuma isaan jedhan koree keessaallee nama wajjin mari'annee maallaqi kun akka hin badaa maal gochuu qabna jennee haasofne konkolaataan akka bitamu konkolaataan karaa koree sanaa argame birrii waan dhukkubsataa ta'eef maallaqa baankii nuu dabarsuu dinnaan wanti sun fashalate ergasii immoo erganii yaalamee ba'ee akka carraa konkolaataa wayii argame namni sun sa'aatii sanatti na argamuu hin dandeenye biizii ture baay'een bilbilaa fi ture koree sana keessaa jechuudha. Asirratti maqaa isinii dha'uun barbaadu. Anis maallaqa nan balleessa beeku namoonni natti dhiyoo jiran amala maallaqa balleessuun qaba. Yoo nama rakkate ergee amala maallaqa jechuun maallaqni harkaan taa'u dhugaa dubbachuudhaa fi namni amala akkasii qabaachuu qabu jiraachuu danda'a waan ta'eef beeka. Konkolaataa sanarra deemnee maallaqa kana keenye. Akkasuma akkuma ustaas jedhanii qarshii miliyoona 2 immoo an dhukkubsadhee marsaa lammaffaallee waamamuu hin danda'a. Yaalamee deebi'ellee hojii idee kootti deebi'uu dhiisuu hin danda'a. Kanaaf mucaa koof bor rakkinni akka mudanneef maallaqa sana ol kaa'eef hin jira. Kanarraan kan hafe maallaqi kan hojii hojiitti dabalamee kan ijoollee damoos irraa kaffalu hojii walitti dabalamee wantoota garaagaraa wajjin walitti dhufee gara qarshii miliyoona 5 sana dhufee jira jechuudha. Walumaa galatti aslee kiyya dhugaa dubbachuudhaaf dhiifama jechuun hin barbaada hawaasa asirra jiru guyyaa lamaan kana qalbii natti cabaa jiru hawaasa kaleessa na gargaaree akka waan hin beeku wallaahi hin beeku ammallee maallaqi akkaawuntii qorra jiru maallaqaan isinitti himaa jirudha miliyoona 6 akkaawuntii qorra jira jechuudha jechuun waan isin sobu tokkollee hin jiru. Waggaa deemtee waan ta'eef Oromoo guutuu herreega eegaa fi rakkoofti. Isa kanaafi an hin beeku akka kanattiin isteetimentii hojjedhee maal jedhee herrega baasee meeqa bahee meeqa galee sana takkayyuu hin herregne dhugaa sanatti fakkaachaa turre amma gaafa ustaas faallee dhufanii isteetimentii ilaaluu qabna jedhan laphee dhibee maaf hin ilaallu reedamnee deemna jechaan hin ture dhugaa dubbachuudhaaf gatii akkas ta'a jedhee yaanneef sanas ta'u kanas an hawaasa koo miidhuun barbaadu nama miidhuudhaaf karoorfadhe tokkollee hin qabu jalqabas hawaasa kanatu naa dirmate utuu hawaasni kun nan gargaaree ta'e sareen na nyaata ture nan du'an ture beekamaadha rabbiin sababa godhee hawaasa kana fayyaa koyyuu naa deebisee jira. Kanarraan kan hafe hawaasni natti qalbii cabe hundumtu dogoggoraan waan godhame itti yaaduu dhiisuudhaan waan godhameefi amalirra deebi'ee si'a arfaffaa shanaffaa dhiifama jechuun hin jaalladha. Kanarraan kan hafe wantoota wacii garaagaraa immoo suutaan waan wal beeksisaa deemnu ta'uu danda'a waan ta'eefi jazaakumullahu khairan dhiifama koo yoo naa qabaltan konfirmi na godhaa. Yoon waan na gorsitan jiraate illee na isinan dhaggeeffadhaa. Itti aansuudhaan garuu waan inni qirreetaan qabu yoo jiraate koreen yeroo sana ture. Koreen yeroo sana ture Haidarii fi Abu Xala'aa fi ustaaza wayii ture. Koreen amma isaan jedhan dhugaa dubbachuutti ani hin beeku. Gaafa naa bilbilamaa turellee ustaaz gaafa naa bilbilaa turellee maaliif akka naa bilbilamaa ture hin beeku. Achii anillee gaafa sana baay'ee na dhukkubaa ture baay'ee abdii kutachaan ture mormi koo hamma turaa deemu amma bulaa deemu baay'ee na dhukkubaa abdii na kutachiisa dhugaa dubbachuu fi bilbilee fi ustaas koo isin mufachiisuun barbaadu isin gaddisiisuun barbaadu anamma sa'aatii kanatti waan gochaa jirullee hin beeku baay'ee na dabbaree jira wallaahi maraachuufan jedha jedheen itti mee jechuudha. Akkuma isaan dubbatanii isaanillee hayyeetaati jabaadhu abdii keenya naan jedhanii na jajjabeessaniitu narraa adda ba'anii koreen gaafa sana uumamte maaliif akka uumamte dhugaa dubbachuuf haqiiqatti an wallaahi quban qabu. Kan akkasiin na hubatan jechuun barbaada. Kanarraan kan hafe wantoota kan biraa suuta walitti deebinaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abdii qoyituutti hin deemini. Asli waa'ee iskaanii keessoo dhaadhaasamu waa'ee mucayyoo. Rabbi ana jaallata. Laadhiis nama guddaa akkam Kalas. Bakka isaa keessaan dhumaa jala keenya keessaan dhumaa warri koomeentii suuta jedha keessaan itti laasuu ustaas taalee. Asli waan dubbisaa mee isin yoo riku waan hin dubbatanii namni dubbii kana jidduu dhaabbataa ture ana ture amma na dubbisaa doktor. Ilmi namaa bututee. Laafin dubbisu abbaa murtii ustaas taalibu dubbadhaa yoo baradhaa.
qaamni qabatee jiru jira waan ta'eef dhiifama. Waa takka- لا ديمنا استاذ طالب ده طالب وتدري شو فيديو ابدا اما Dr. Asin waa si hima. Waa si hima. ايش Asin dura abdi waan naan jedhe wayi waan naan jedhe mucattii tanaan. Ani dubbiin seerumatu qabee fi malee ani hin barbaadu. Ana takka rabbi natti fide. Haa bilisa baatuu barbaadamaan naan jette naan jedhe. Tanas qalbiitti qabadhaame. ايش Hagana jedhee tuunis nu biraa bultachoo fi haasawa keessanitti caa. اما يسني نوتي اثنين رافوراني اما حديث اثنين في الدنكار Baarakallahu fiikum. دليلا ضعيفة إن جنين فرن أنا ما يور وري برا وري ذي يقول أمرك ينبك والله وثوثين توباته يوتك كشو ما يذي أدقور ينفوت وانثلا إثيرين فولا كيسا فوتين Jazakumullah. أما وان غوثاني وانا غوثان Tayyee. أبي بين أبولي سكية أبولي ثنا رتكات أنجار ثوقا فرطة مشاني تدولا جان مجا هيرو ما فورا غير بنتل هيرو ما جيتك أبان سنغال أمين وعملوا ما وشكانو برادة تجدي ورا جلابايت نبرت وجد مشان جرافي ada pada bea karigot amale jarza mata arit hiriya abi fa ora ma bi ang man karo gan yarta umri amurta mishani di wana gotani abdullah ilmakesani mucattin sunille ilmotesani hada abban jara rakkat hada kuno asi achi badiya wallaga kana jirani natti boyaa jiran anamma kaayyoon kiyya duraa sagaleen isaa awwaalamee tiriin mucaan kun nu jala da'oo godhatee miskiina miidhaa jira waan jedhuun karaa birrii kanaan dafee namni sensitiif jedha aduunii amma biyya kanatti lubbuun namaa rakkata ta'e beeytanii awwanni karaa baankisteetimantii kanaan dhufeen atiin gir jedhee achirraan tarkaanfadhee mucattii bira dhaquufi amma waan gootan amantiin teenallee dhiifama qabdi jarri kun haadhaaf haadha manaatiif abbaa manaati isallee yaalaa jirra obboleetti muslimaati obboleessa muslimaati isilleen akkuma isaa amantii biraatti rabbitti fakkaate maqaan isiitiif maqaan abbaa waliin fakkaatu gidee natti himan jechuudha waan gootan amma isin akkuma asirra fudhattan kana fuudha jaarsummaan mootummaa harkallee nuu fuudha nuu baasa isillee hin gargaaranna duraan nama bira osoo qariyaa teettee qaraatu wal baratanii wal fuudhan jedhanii isillee hin gargaaranna isallee hin gargaaranna dubbii guddatte faratti fe'anii ija keessa irraa na ofolchi haasaa isinitti hin guddisuuf taate. Lammaffaa asli dhiifama wajjin lamaffaadha wanni waan kun isin sirraa'uu danda'u. ittiin deemu lakki biraa galanii haalli sunillee gargaarsi kana booda itti fuufamuu ittiin fuufullee wanni kunis koreen tunillee kabaja qabaachuu qabdi hawaasatti ergatee kaleessallee waa dalagaa turan dhugaadha inni har'a koree tana waakkatus koreen tun waan goote qabdi waan ta'eef rakkoollee hin jiru dhimmi koree kanaallee dagatamullee hin qabu waan jedhu kaasuu barbaadeetiin inni kunillee osoo koreen tunillee yaamamte falli wahii godhame koreen tun akkana gatamuun sirriidha jettanii yaadanii jechuu kiyya. Dhageettan kaa'utaa walirra qabdanii deebiftanii doktora ustaaza ittiin dheeressinaa dhiifa mallee naa godha ustaaza walirra deebistanii akkuma kaleessa sagalee ta'aa turre amma sagaleen kenna waan biraatiin himamaa jira nuti amma waan kaleessa jennellee waan kaleessa taanellee akkuma asliin jedhe tayo bilbila sanillee yoo namu fattanillee ani isinif balleesse dhiifama naa godha mataa kaleessa viidiyoo maxxanse
qaba. Asi argamuu qaba. Abbaa ta'ee nuun deemuu qaba. So anatu dhiifama isin gaafata. Maaliif dhiifama isin gaafadha? Dhugaa jirtutu akkasi waan taateef. Ani ammoo gabayammaan tun haadha. Dhaabattu waan jedhuun abdiillee irra gadi jedhe yoo rabboomaaf na jaalatuun kan kee dhugaa taate yoo dhugamanullee diinii kanaaf kasi jaalannu taate waan isin jedhe fuudhi jedheeni karabbinarraa beekuu baankii ufumaa wajjin deemee konkolaataa yaabbise asiillee baasuu didanii jennaan baankii beetii deemee ufii baankii steetimentii baankiillee ufii fuudhe. Kanaaf wantooti jiru karoora kanaan akkasi beekaa abbaa zarriillee wanni isin muufadhe. Isin biyya kana keessa jirtanii warri onlaayinaa fi maanatti himinaaf haga isin abdadhuuf hagas jedhe malee biyyan jiru qatar jiran. Misunderstandingatu godhee yookaan dhiifama bareedaa kiyya. La wallahi isin dhiifama. Ano do biyya jiraadhe lukaan isin dhufa wallahi na beeytan. Diaspora fakkaachuu malee diaspora. Diaspora kanallee guuttanii na fakkaate sanumaa fi anillee shakkee biyya kee. Akkasi walumaa galatti wanni anammaa jedhu Dr. Asilillee dabalatee namoonni biroollee hayyoonni keenya kasirra jirtani amma wanni hedduu tokko ani isin galateeffadha ani onlaayina kanarratti illee hin seenu anani beeytanii baadiyama keessa biyya addunyaan quban qabne kana keessa deemee shaqala maaliif akkas godha beeytanii onlaayina kanarra yoo deemte kayriillee dalattaa sharriin illee si seenti anama baadiyaa keessa deeme afaan nan beekanii waa itti nama dhuwaan hanamatanii islaamummaa qabadhaa jedhe harka ol baasanii shaataa qabsiisee shaqaladhee herreegadhee yaa rabbi naa herreegadhee biraa huta. Wanni waan akkasii jiru keessa na gammachiise hin jiru. Ana malee rabbi naa fedhe baadiyama tana keessa deema onlaayinii Dr. Asliin qabate. Guyyaa nuti dhufne fuula keessan diiniidhaaf namni waan nama irra jiru sana osoo hin taane karoora abbaan ittiin deemu saniif nama kabaja. Guddaan nama maa guddise kennaan guddina ufiitii fi jedhan dhugamatti Dr. Asliin akkaataa marraa dubbate kana keessatti ragaa osoo nama biroo taateeti wal bira mirkaneessa sirriin finne fidaa jedheetiin akkasitti dubbatuun kunillee namni eegana ammallee haqiiqaa lafa jiru. Laakiin ammoo fuula keessan laalle kaayoo isin keessatti isin beennutu diini nama diiniif kabajnaa jettanii ulfinna akkanatti nutti godhuu kana ammallee wanni isin beekuu qabdan yoo nullee kabajiran sanyiteessa rabbi kabaja. Yoo nullee maqaa diinii qabanneetumaan akkanumatti lashmallee nu gootanii nu biraa kuttan omatu sanyitti isin daba. Garuu utuu dalagatuun teessan tun hedduu isinirraa gammanne. Baga osoma dubbatuu dandeettan, osoma loluu dandeettan, osoma mormuu dandeettan. Namni diinii yoo dhufe biran tarru jechaa kana fakkeenyummaa bareedaa baga namatti illee mul'iftan. Namni illee waa isinirraa bara. Osoo nammas dhufe sheeticha wayillee Asliin Dr. Asliin sheettaalimuu jedhan tokkollee achitti kun arrabsee mutuut godhee achaari yoo jedhan. Boru zore tuman simatti gala. Laakiin ulfinni ati diiniif na kabajjetuni sirre sanyii teetitti illee rabbi haa dabarsu. Si qofaa miti. Hayyoota keenya warra sirra jiru. Warra koree. Nutu kee dubbee harkaa qaba eessaan fuutanii fiddan nu eessan nu gattan osoo jedhe ummata danda'u. Kakana danda'u wajjin ammoo wanni isin dubbattanuu teenna jettanii na kabajjan. Rabbiin ulfina diinii duniyaallee rabbi isinii haa godhu. Isinii miti sanyii teessanitti rabbi haa dabarsu. Ammallee baga dubbattanillee, baga laaltanillee, baga deebitanillee, baga araaramtanillee, baga ni yaalanna jettanillee maraayyuu hayyoomuma namni gabayaa. Ammoo shayitaanni dhufeeti dalagatu ummata kana addaan bittinneesse anillee abbaa zarriitii wallolee yookaan nama birootii wallolee namuu sin dubbisu nan dubbisin sin beeku nan beekin jedhee akka deemuuf ture. Gabayaan shayitaanaa sun muluun diigame amma namni maan nurraa fudhata. Ummanni sun yeroo maa walikka wallola malee ufii wal jalaa dhagaa yoo jedhan we are gonna to be the role model fakkeenyummaa gaarii. Wal jalaa dhagahuun, wal jalaa deebi'uun, wal kabajuun ulfinni sanyii teessanitti haa dabru ani duuba du'aa'ii isinii godha. Ammoo inni takkatti ani qabu faaya diinii keessatti illee qabaatu baadhu du'aa'ii ulamaa kana. Hedduu isaa qaba Itoophiyaa tana keessa. Ulamaa biyya keenya keessa jiru gurguddaa namni quba hin qabne. Irraa du'aa'ii qaba. Du'aa'ii masa yoo isinii goosise gatti masaniin inshaallah rabbi kiyyarra kajeellaa qaba. Yoo qarallee hanqoon isin bira jiraate rabbi isin qurcee. Yoo qarallee laafin isin bira jiraate rabbi isin jabeesse. Yoo qarallee wanni rabbiin keessa isin komatu jiraate gara jaalala rabbiititti rabbi isin baase. Nama addunyaa addaan bittinnoofti. Nama hawaasummaadhaan
wantoota gara garaatiin addaan bittinna hinama wali ijaaru rabbi isin haa taasisu naaf galatooma anillee eegana sadarkaa diiniidhaan na kabajuun keessan akka nama tokkootitti warra karoora ummata islaamaa afoo dhaabatu hoggansa islaamaati majlisa jedhamee diini jedhamee daa'i jedhamee socho'a jettanii tan diiniif na kabajuun keessan namni ulfinna namaa qabeenyummaa namaa laalu diini namaa laala diini laaltanii diiniin isinirraa mul'ate sanyii keessanitti haa dabru naaf galatooma warrootiin koreelee dhiifama isin gaafadhaa qalbii seenaa waan isinarra keettanillee ammoo haga danda'ameen qarallee abdiillee dubbisee jira amma kanattillee dubbatuu baatu inshaallah waa isinin jechuu fedha ustaaza afaan isin qabeel bakka bareeddu jirani haa dubbatu bilaal qoy waa'ee sumayyaa tura jirani qoy waan sani garuu fi fedhee dhiifama asumatti asliiti haa geeffatanii qo'a qarallee dubbisee maal jedhu fixadha ustaaz waan sani ani haqiiqaa jiru namni wanti hundinuu teknika barbaada beeytanii amma namni waa namatti dubbatu yeroo tokko akkanatti wanni an abdii dubbadhu jira wanni suutaan sosobadhee taasa'u jira amma abdii wal bira jirra akkasuma mallee namoonni biroollee na bira jiran ammatti akkanallee jechoo baatu haqiiqaa waan kana lafa jalallee laalleerra ammatti illee waan kana godhuu baanu wanni isin dhukkubsu nu dhukkubsa wanni isin tartiiba ummata islaamaatii tola jettan hundinuu nuu ta'a wareegama qaban faayidaan qabu jedhe iza maaltu itti aana suuta qorannee tartiiba isin goona sanillee fudhadhe tagama koree warra biyya keessa warri onlaayinaa dhiifama nu gootanii warra biyya keessaallee natu dubbise akkaataa maluu qabutti akkaataa ta'uu qabutti natu inshaallah kanallee qurcaa ta'amma booda isin kennine warra onlaayinii wanni amma lafa jirtu sunniin tartiibotii jirtu amma mallaqootii konkolaataa sanillee deemnee laallee yoo fayyaa qabaate fayyama qabaatu isaa gurguru wanni nu ummata rakkifnuuf tokko hin jiru yoo ammallee wanni biroollee ka jiraatu taate ni barbaanna homa ummata keenya hin rakkifu qalbiin ummata keenya ammoo akkuma amma ijaarame kanatti itti fufuu qaba namni rabbi isaa laaffisee lakki ani qooda kana keessaa fudhadhaa sun hin tuqamini taqara niyyate akkasuma taateettu jedhallee hin dhoorginu laakiin ammoo kanaaf ol baanee ammallee hin dubbadhu yoo isin itti deemtanillee isin hin dhoorginu marayyuu inshallah walumaa wajjin taaneetiin sochoonaa san akkasii qubanaa qabaattanii rabbiin alaamana keessan duraa duuba keessan bayaagala keessan rabbiin yoo nama ijaare namni nama diigu hin jirre ijaarama diigamni hin jirre rabbiin isin ijaare qalbii keessanitti imaana sammuu keessanitti hayyooma arraba keessanitti eegana ammallee collooma dalaggaa teessan keessatti milkaahinna ijaarama jireenya keessan keessatti tokkummaa fakkeenyummaa keessan keessatti kinniis rabbiin isin haa taasisuu isin jedha barakallahu fiikum namni yaada qabdanii jirtanii ustaaz na sondeen abbaa murtiitii kennaa arga durattiitiin dubbadhadhan abbaa murtii dubbadha gaggabaasa lama dadhabsiisina laalli ustaazni keenya deebisaa keenyaa hayyee ulfaadha ani daqiiqaa takkanatti hin fudhadhu wanni jiru maal beektanii ishi dubbachuuf miti ani wama adeemsuma kana wanni jechuudhaaf malee wanni jiru akkuma reefi akkuma ustaaz xaalibuun koree sanillee as yaamanii akka koreetti waan balleessinillee balleessaa fudhannee waan abdiin dogongorellee dogongoramee dhimma abdii ammallee karaa fi seeraa fi heeraan mallaqa isa hafullee yoo gahellee gahe jedhee koreen kana booda tabraallee uumamtu waa'ee dhimmi abdii raggaasaadhaa seeraa fi heeraan tartiiba qabatee deemuudha qaba yoo mallaqni gahee jira yoo hin geenne jedhamee tartiibaan deemuu qaba oopin ta'ee banamee hafuun qabu waan kana hundaa'u ustaaz xaalibutti dhiifne nullee nu araarsaa yoo balleessine balleessaa nutti mura obboleessa keenya wal dhabuu hin barbaannu obboleessa keenya yoo dadhabne du'aa godhuu fi barbaanne yoo qabaanne immoo kenninaaf wallaahi hammeenya isa tokko illee hin qabnu gaaf san cinaa dhaabbannee gaaf inni miilaan deemu wanti cinaan dhaabbanneef illee hin jiru anallee akka hamatti akka jabatti na fudhate waan ta'eef waan kana ustaaz xaayirfaallee nullee gidduu kanatti nama badaa ta'aa jirra gaafa laalu nullee nu araarsa jechuu fi ustaaza kiyyaa dhiifama abbaa murtiitti fufa. Hayyee ulfaadha galatooma an durallee wanni waan kana sinafoo dhaabbataa turee fi bakkuma tana bakka amma isheen dhufanii falanuu kaa'anii ulfaadha galatooma isaaniin jechuu barbaada ustaaza Xaalibu. Wanni isaan amma duratti ladda tuttuqaa turan sanillee wanni ustaaza kiyyaa Buzarii fi Dariin illee walafoo nu dhaabe bakka isiniin jedhallee bakkuma amma isaan tuqan san jalqabarra tuqan sanii san hunda amma isaan gabaabatti nuuf fixanii ulfaadha galatoomaa isaaniin jechuu barbaanna. Dr. Asli ammoo karaa rabbi ol si fuudhee ammallee ol si haa fuudhu. Ta'amba biratti dabdellee si biratti haa qajeeltu qaraatu waa qabdaaf rabbi waa maraa qajeelchee. Ani wanni isaaniin amma sheekaan jechuu barbaadu
waan tokko tokko ka'anillee keessaan beekutu jiraaf waan san afoo dhaabbataa ture. Dr. Asleen yookiin sobee ebaluun sobee osoo ta'uu hin taane rakkoo ijoollee kanneen jidduu jiru rakkinni hin jira akka jiru hin beekna ustaaza kiyya. Rakkoo kana amma eega isin dhuftanii jettan homaa nama biraallee hin barbaachisu isin keessoo keessan san ka'achi ka koree biyyaa san achumatti nuuf fixa. Ka waa'ee amma mucayyoollee alhamdulillah dubbiinuu bareeda taate Dr. Asleellee waan qabatetu jira. Sanillee Dr. Asleelleen waliigaltanii yaada tokkorra jirra. Sanillee isinummaan furmaata nu godha. Ulfaadhaa rabbi jazaa isinii haa deebisu. Wannummaan nu durallee walafoo dhaabbanneef kanuma malee wanni biraa hammeenni hin jiru. Jarri tunniin lamaan walitti dhufuu qabdii, araarri jidduutti bu'uu qabaa, dhugaan bahuu qabdii. Yaada jedhu irra dhaabbannee dubbataa turre dhugaalleen baate, araarrillee bu'e. Hundi keessanuu ulfaadhaa galatoomaa jazaakumullahu khayran isiniin jechuun barbaada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. duraan durseetiin ustaada keenya Xaalii Biridallaa iddoo ulfaadhaa jedhaani maaliif jennaani wanni tun gaafa kaleessa lafaa kaatu gaafa Dr. Asliin lafaa kaasee waan kana dubbataa ture wanni kun garamittiin nu deema dhumni isaa garamte waan jedhu akka manaamaatitti abjuunitu ta'e dhugumatti haala amma dhumate kanaan haala amma fala argateetiin falli gadi dhufe kanaan fala argate jedhaan iyyaan haqiiqatti dhugaa rabbiititti jechuudha. Ilmaahuu galiiwwan wanta kana keessa jiru hedduu hanga funaanamu hanga barbaadamu takka ta'ee dubbiin kun asitti dhaabatan jenna haqiiqatti rabbiin fala namaa buusa isin fala buuftan dhuftanii fala furmaataa keettanii Asliin illee isaan jalaa deebuu keetitti illee ulfaadhu siin jedha maaliif jennaan waan kana keessa sakatta'ee yoo hattaa birriin takkatti wal jala milixxe birrii wal takkatti wal jala milixxe san bakka deebisa malee hin dhiisu osoo sin ta'uu baate jechuun kan kee haadha qabaachuu wayya sanuu qabaattu wayya jedhan. Namni kun beektaa yoo wal jalaa deebi'u yoo wal jalaa deebi'eetiin haqiiqa garaa laafee dhugaarra dhaabbatu hedduu nama gammachiisa hedduu ulfaadhu siin jechuu barbaada. Kanachirraa hafte ammootu akka amma reef tana Ustaaz Xaalii Biridallaan jedhan kana wanni kun asuma dhaabbachuudha qaba. Waan asirra tarte waan asirraa gadi bu'ameen wanni biraa hin dubbatamu waa'in kun hin haasa'amu hin sakatta'amu kana booda dubbiin asuma dhumattee jedhan. Takkatti ammootu waan amma heedar dhaamate kana warra koree sana fidaati. Waliif fidaa jara kanneen waliif fayyoomsa garaa fayyaa walii haa ta'ani ummanni kun ummata argitanii tani kaleessallee waliin dhaabate ummata hadhallee waliin dhaabachuu deemu namni kun gaafa rakkoo wal bira dhaabatee gaafa gammachuu wal biraa galuu wayituu hin danda'u jara kanallee ufumaa keessanii akkuma tana dhuftanii fala keettan sanallee fala itti godhaa jarallee walitti araarsaa kanaaf hedduu ulfaadhaa rabbi sadarkaa keessan ammallee ol isinaa fuudhuu jechuu barbaada Asliin keessumaahuu galatoomi. Akkanatti nama jalaa deebi'uu kan keetitti wallahi hedduu gammachuu itti qaba. Salaamu alaikum.